جزاكم الله خيرا. هاي ولا بردتو توري تفسيرا همني جا في قبدن درسي درا كلي سرة وانت سني فنجل وجرات أركبا سايا فتاي وجا في قباتن. بيان الكباسين سيا. هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه بيان تفضل. طيب يا شيخ بقنا قاعد نفتن. بقنا قانو إذا ما شاء الله. شيخ ما سرتي إيه قافدو. إيه شبكة بيان. كاتبة بينسا. إيه مايكي اللي بناجرة شبكة كاوتي. بيان. هاي ربنا بلبل فقط. أبي. ها ما شباب جت. خنا درب حقتي. أما شبكة رقما فاملي. أما رقيتني. نين دقا ما يدقا. أما وعد الله نصنا على جيجا مؤمن توني خنا قرتيجا ورب بيتا من بوتوني ثاني قرتيجا جنة سينان جاني جيمي ما بقدرتي. إيه طيب أما ورون ما قرتي مؤمن تو ثاني ثم قرتيجا إسلام ما ثاني waan hin taane gartee rabbii cinaa waan garagaraa qaban kunoo isaanis akkasumatti hanga qixaaxamanii bahammoo moo akkami bakka sanatti. namni rabbi waa sharraksiisu ree muslima ni jaama mushrikni kamitti muslima jaama la fakkeenyaaf rabbi moggaa waa qabu gaa inni shirkiidhaa miti. Amma isaanii fi islaama jedhanii bari nama salaatanii. Islaamummaa tana gaata rabbi jedhusan malee abbichuma gaafatu kana odoo hin taane akka ergamaan dhufatanitti islaama ta'uudha. Shirkiin jiraannaan ibaadummaan wayii fudhatama qabdiire shirkii fi ibaadaa wallaaquun hin taatu walitti laaqanaa wal balleessiti shirkiin ni balleessiti. Saniifuu aqiidaa tolfatuun jalqaba bare ibaadaa dura aqiidaa sirreeffatuutu baay'ee barbaachisaa. Akkasi numan bariin faa gariin eeyti garuu shirkiidhaan waliin ibaadaan qeebalamtu akkallee nu hin jirtu. Rabbi moo cinaa waa qabaadha. Muslima namni jaamu hin jiru. Bara namni musliimatti guutuun seenaa bakka sanatti akkami waan jiru gaafii natti himamte ayyee jazaakumullahu khairan. Ayyee ayyee ayyee. هاي جافين بران جرتون إيجال أستاذنا بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. إن شاء الله تفسير سورة النساء كان رانتنا آيات dhibba fi lammaffaa eegalla. Dhibbaa fi takarratti maal dubbatame وإذا ضربتم في الأرض yeroo biyya keessa daddarbitan jedhe lafa tana keessa hoggaanii fi deemtanii faleessa alaykum junaahun diliin isin irratti hin jiru. An taqsuruu mina salaati salaatarraa gabaabsuu jechuu garii salaataa gabaabsuu in khiftum yoo sodaattan ayyaftinakum alladhiina kafaruu warri kafre sun gartee gaammaan tana isin mokkoruu yoo sodaattan إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا جمّا
waa'ee salaata gabaabsuudha dubbate jechuudha. Khawfiin ammaa sodaa yoo jiraattee je kun immoo gartee qeydii miti salaata gabaabsuu fi gaalibi jechuudha. Yeroo hedduu nama imaltuu deemu kanaatiitu sodaan itti argamaa jechumaaf jee jennimma. وإذا كنت فيهم وإما وصلاة خوفي لا خيستيغا وإذا كنت يجون وقاني فتاته فيهم جتشو مسلم توتا خيستي وقاتاتي فأقمت لهم الصلاة صلاة إسانين قد الأبدي وقا صلاتين هل تقوم جتشوني أيه أدابتو طائفة منهم أيه قرين إسان الراتات معك siwaliinaa salaatanii jechaadha. Ayyee gareen tokkummaa egartee gaa si waliin dhaabbatanii wal ya'khuduu jechuun haa fudhatanii isaanummaan kunuu aslihatahum mi'a waraana isaanii jechaadha. Meeshaa isaanii qabatuu qaban. Faayidaa sajaduu jechuun hoggaaniif salaatan falyakuunu sujuuda kanatti wanni fedhame salaata jechuun min ixlaaqil juz'i wa iraadatil kulli jechaadha. Wani sujuuda qofa dubbatee fi sujuuda kanaatiitu salaata keessaa bakka cima. Aqrabu maa yakuunu abdu min rabbii wa saajidun jedhan ergamaan. Yeroon gabrichi akkaan gara rabbiitti dhiyaataa ta'u hoggaa sujuuda jiru. Faayidaa sajaduu hoggaa salaatan hal yakuunuu jechuun haa ta'anii gareen sun min waraa'ikum isin duubatti haa ta'anii jechaadha. Wal ta'ati jechuun haa dhuftu. طائفة أخرى جتشون قرينتون إيسين دران فول عدوي لا ترتسون جتشارا هادفتو لم يصلوا خم صلاة سنجتشو لم يصلوا جتشورا إيسان جلق أباسون صلاة نجرني جتشو غرسيسم فإذا سجدوا جتشون سني فوقا صلاة ونجنب سني فليصلوا معك أيس ولينا صلاتني وليأخذوا يجونا قبتني مو حذرهم إفقنا سانيتي في وأسلحتهم ججارا مشا ساني خلولا مئلولا ساني ساقبتني ججو أما خن مال ججون التيمو جرتمي آياني توني سلاني خوفي دا بكا غرتي عدوين صدا تمتت bakka maasii aduwwiin kallattii qiblaadhaa karaa qiblaadhaan jirretti maaltu godhamaa jechaadha. Ayyee imaamni waraana isaa san bakka lamatti dabaasa jechuun garee lamatti saffii lamatti dabaaseeti garee takkaan deemaati aduwwii eegaa dhalaama. Meeshaa isaanii fudhatanii deemanii aduwwii muslimtoota warra salaatu jiru kanarraa eegan. Ergamaan salaata ka'ee hidhataani garee takkaan. Ayyee hidhateeni rakaa tokko salaatee akkasitti ol ka'ee gartee gammaantan isaa dhaabbatatti jiru. Jarreen kun ayyee warri isaa ergamaa waliin salaata rakaa tokko salaatan kun ayyee rakaa tokkicha hafte asumatti guuttatanii salaammatanii gara garee ta'anii deeman. Ergamaan dhaabbatatti isaan lammaffaa kana eega. Dhufanii itti hidhatan. Ergamatti hidhataniiti jechu ka'anii ergamaan isaan kanaan rakaa tokko salaateeni tashuudatti hafaa isaan lafaa ka'anii rakaa tokkicha isaanii hafe san ka'anii itti guuttatanii ergamaa tashuuda irratti dhaqqaban. Ayyee isaan kunis tashuuda ta'aniiti ergamaan akkasitti salaammatanii jechuudha. Walqixxeessa malaa jara lamaanuu warreen duraatiin takbiirtaa iraamaatii hidhateeni. Rakaa tokko salaateeni garee lammaffaadhaatiin ammoo rakaa tokko salaateetiin salaamtaa kunoo isaan kun salaamtaa dhaqqabatan. Bakka gareen tun takbiirtaa hidhannaa dhaqqabatte tun salaamtaa ergamaa waliin salaammatuudha argattee jedhan tuni sammaa. Kun immoo hoggaa aduwwiin karaa qiblaadhaa hin jiraatin yoo aduwwiin kallattii qiblaa jiraatte garee bakka lamatti dafuudha naamu. Bakka lamatti dafuudheeti ka'ee salaata seenaani salaatee rukuu godhee hoggaa inni ol deebi'e ayyee gareen warri boodarra jiru saffiin boodaa sun akkuma sami Allahu liman hamidahu jettetti odoo gara sujuudaan kun ni hafti.
ergamaan ni sujuuda saffiin ergamatti aantu sunis waliin sujuuda kutan hoggaa isaan sujuuda lamaanuu sujuudanii ka'anii gara rakaata lammaffaa ol deebi'an gareen tun ammaan tana dhaqxee sujuuddi hoggaa ol deebite bakka wal jijjiiran isaan lamaan kun warri reefuun tana saffii duraarra jiru saffii lammaffaa deebi'a warri saffii lammaffaarra ture saffii duraa sanitti cuquta isaan kanaanis amma gaa faatihaa qara'eeti suuraa silaa qara'u sanis qara'ee maasees ka'ee rukuu godhaani ergamumaa waliin akkasitti rukuu godhan isaan hundinuu. Ayyee hoggaa immoo sami Allahu liman hamidahu je'iiti daala kana keessatti gareen lammaffaa tareefu ergamatti aantee boodarra aante suni amma akkuma sami Allahu liman hamidahu jettetti isiin dhaabbatatti hafti. Gareen ayyee ergamatti aantu sun akkasitti waliin ergamaa waliin sujuuda kutan sujuudanii sujuuda lamaan hoggaa isaan sujuudanii ol ja'an tashuuda hoggaa eegalan gareen tun gareen lammaffaadhaa ta duubara jirtu sun gara tashuudaa gara sujuudaatti kuttimma sujuudanii ol deebi'anii tashuuda irratti tashuuda olmaanuu ta'anii akkasitti ergamaan salaataanii jechaadha akkas godhanii waa'een salaata khoofiidhaa kun akkaataa hedduutti dhufe lamaanuma kana mi'aa qabannu gaafa aduwwiin kallattii qiblaan ta'in jirtuu fi gaafa aduwwiin kallattii qiblaadhaa jirtu xiqqoo garaagarummaa bakka jirtu garree jirra. Bakka rukuurraa ol jaansanitti saffiin irraa boodaa eegdiidha. Yeroo sujuuda kutan kan akka aduwwiin dhuftee isaan kan lafatti hin qabne jechaadha. ود الذين كفروا يجورين كفرني جالة لو تغفلون دقتوا خيسا جالة عن أسلحتكم مئلوا لخيسا الرا وأمتعتكم meeshaa keessan kabiraa sinqii teessan irraa isa akka isin dagattan san jaalatanii dagatuu keessan san jechuuma looyin asiitu looyi masdariyyaa wadda alladhiina kafaruu gaflatakum jechuuma malaa dagatuu keessan jaalatanii an aslihatikum waamti'atikum meeshaa lolaa keessanii fi sinqii teessan mi'a biraatirraa isa akka isin dagattan fayyamiiluuna jechuun miliquu jaalatanii عليكم جتون إسن الرت دابو جتو ميلة واحدة جتون دبين ستوك أكن جتون ملك أنيد أفني إسن جلا إسن مخنا أو إسن صلاة الجرو إسن فتو إسن دوبا ما سوان إسن قبضا سن سامت ويتشارا سن فداني كست خراغ دين إسن آفي يتشارا ولا جناح عليكم دلين إسن رتنجرو إن كان بكم أذن yoo rakkinni isinitti jiraate min maxarin jechuun roobarraa katee rakkinni sun oo kuntum jechuun yoo taatan mardaa dhukkubsatoo yoo taatan diliin isin irratti hin jiru an tada'uu aslihatakum fi an tada'uu jechu firraa lafa kaa'uu keessatti aslihatakum jechuun mi'a waraanaa keessan ka deemtaniin san jechu meeshaa waraanaa kun ni ulfaatamma roobaa waliin nama rakkisa yoo dhukkubsatoo ta'anii dhukkubaa waliin isa kana fe'atanii deemuu hin danda'an jechaadha. Kanaafuu yeroo lamaan kana meeshaa kana firraa lafa kaa'uu keessatti diliin isin irratti hin jiru jechaadha. Wakhuduu xidirakum kanuma kana immoo if eeggannoo keessan qabaadhaa jedhe rabbiin. If dagattanii aduwwiin akka malee isin hin godhin. Inna Allah a'adda jechuun Allahni ni qopheesse lilkaafiriina. Kaafirtootaaf ni qopheesse adaaban muhiinaa jechuun adaba salphisaa teessan qopheesse jechaadha. Inshaallah salaanni jabduu ta'uu waa'een salaataa salaanni akka namarraan kufne ta'uu lola keessatti illee kunoo naftu laama. Odoo aduwwiidhaan wal afaan jiranuutu numa salaatama. Salaatul jam'aanii san gamta akka inni barbaachisaa ta'e laama. Dirree lolaa san irratti illee jama'aan salaataa jiran jechaadha. Bakka kanarraa waan hedduu qaraana rabbiin anaa fi dirree jihaadaa irratti bobbaatanii karaa kiyya keessatti bobbaatanii salaata isinirraa buusee hin jenneen jama'aan salaatuu isinirraa buusee hin jenneen jechaadha. Gizee lolli wal seeneewu salaanni namarraan kuftu. Lolli wal seenee akkasitti waliin jiran yeroon salaataa hoggaa geesse. Farijaalan oo rukbaanan
miilaanis deemaatuma yookiin yaabbatoo taatis salaataa jechuudha. Qibla sin laallatan hoggaasan ayyee lola sanitti afuufaatuma kan salaatan jechaadha. Yeroo sanillee namarraan kuftu jechuun salaanni bakka guddaa qabaachuu hangamta akka isiin barbaachiftuu taate asirraa namaa galaa jaan. Salaanni inuma gartee waan namtichi sammuunsaa fayyaa qabduun maadaamarra jiru yaaqilu laa tasqutu. Salaanni waan namtichi gartee ga'ibbee kun irraan kuftuu jechuudha. Akka namni keenya xiqquma hoggaanii fi waa ta'e salaata ofirraa dhiisu kanaa miti laamma. As-salaatu cimaaduddiin jechuun silaayi salaanni utubaa diini. Utubaadha laamma. Yoo salaanni hin jiraatin diiniin jiru jechuudha baramma. Ayyee faayidaa qadaytum jechuun hoggaa fixattan jee rabbiin salaata hoggaanii fixattan. Fadhkurullaha rabbi zakkaraa qiyaaman jechuun dhaabbatoo haala taatanii fi waquudan tattaa'oo haala taataniinis waalaa junuubikum cinaacha keessan irratti haala jirtaniinis rabbi zakkaraa zikrii heddummeessuun barbaachisaadha. Salaata raawwannaa nama zikriitti kutu jechuudha. Zikriin ammoo jiraachuu qabdi. Zikriin kun waa hedduudha sirreessitiis. Zikriin tun waan baay'eef gaariidha. Waa hedduudhaatiitu ishee keessatti argama. Zikriidhaa fi muslimni daba'uun qabu zikrii fi namni muuminaa daba'uun qabu jechaadha. Fayyee fayyidat ma'anantum hoggaanii fi tasgabbooftanii nagaya taatan sodaa sanirraa hoggaanii nagaya taatan faaqiimus salaata gadi dhaabaa sirriitti guutaa salaataa jechaadha. Inna salaata dhugumatti salaanni kaanat jechuun taate alal mu'miniina muumintoota irratti taatee jirti kitaaban mawquuta. Dirqama yeroodhaan daangeffamtuudhaa taate jechaadha. Dirqama yeroodhaan daangeffamaa jechuun egaa yeroo qabdi. Salaanni yeroo qabdi waan taateef yeroo isiidhaa sanitti raawwatuudha jechaadha. Amma gaar salaanni khawfiidhaa rakaata 2 ta'uu. Sanirraas agarree jirre jechuudha. Rakaatuma 2 jechuun salaanni khawfiidhaa. Salaatuma hundaa'u rakaatuma 2 salaatan jechuudhaaf deema gaa. Raka'a tokko warri ju'uus jira. Hadiisni kas ju'uus sananni isaallee laafaadha. Raka'a tokko jechuun tani imaamni agaree takka waliin salaatuutu raka'ata 2 jechuudha. Raka'a tokko jechuudha. Garee lamaaniin tasalaate walitti meeqaree raka'ata 2 jechaadha. Maulumaa galattuuhuu jechuudha. Salaanni namarraan kuftu fattaqullaa mastataatum. Akkuma dandeessanitti rabbi sodaadha bakkuma sanitti. Akkuma dandeettii keetii sanis salaatuu qabda malee salaata dhiisuu hin qabdu jechaadha. Walaa tahinuu jechuun hin laafinaa isin yaa muslimtoota. Fi ibtigaa'il qawmi garee aduwwiidhaa san barbaaduu keessatti hin laafinaa jechaadha. In takuunuu ta'lamuuna yoo halaalattan taatanis fa'innahum ya'lamuuna jechuun isaanis numa laalatu jechaadha. Hamzaadha waan ta'eef ta'lamuuna jechuun alama sanirraa dhufe laamma. Yoo laalattanis fa'innahum ya'lamuunaan kaafirtoonni sunis gareen aduwwiidhaa sunis numa laalatan jechaadha. Kamaa ta'lamuunaan akkuma isin laalattan kanatti laalatanii. Watarjuuna jechuun isin dabala inumaa uni kajeeltan. Minallaahi rabbirraa maa laa yarjuuna jechuun waan isaanin kajeelle jechaadha. Isaan amma gartee gaa gara rabbiitii wanni isaan eeggatan adaab. Isin ammoo tawaaba rabbirraa kajeeltu jechaadha. Wakaan Allahu jechuun rabbiin tahe aliiman hakiimaa beekaa ogeessa ta'e jechaadha. Innaa anzalna jedhe rabbiin nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Innaa nuti jee anzalnaa ni buufne ilayka gara keetitti ayyoon rasuulu yaa ergama. Alkitaaba jechuun quraana ni buufne jechaadha. Bilhaqqi jechuun haqaa ni buufne. Haqa if keessaa qabu haala ta'een jechuudha. Yookiin ammoo bilhaqqiin dhuguma saniin buufne. Litahkuma beeynan naasi jidduu namootaatti kan murteessituuf jecha buufne bimaa araaka Allahu. Waan rabbiin si beeksiseen jechu. Ru'yaan tun ru'yaa maanaa ilmiidhaa sanigaa. Bimaa araaka Allah waan rabbiin si garsiiseen jechuun. Waan rabbiin si beeksise saniin akka murteessituuf buufne.
ولا تكن جتون تين للخائنين gantotaaf khasiimaa jechuun muggutaan ta'in jechaadha. Gantootaaf wabiin ta'in jechu. Gantootaaf gargaaraan ta'in jechaadha. Warreen gantuu san ummatoota gantuudhaaf gartee gaa gargaara akkanaa ittiin ta'in abukaattoon ta'inii fi isaan saniif jechu. Inni tuni eenyu keessa buutee jaan namticha tokko gurbaa xoomatum nu ubeyriq namticha jedhamu tokkootiitu mana ollaa isaa nama gartee ollaa isaa jiru tokko qoloo lola hatee jaan qoloon sun amma maal keessa turtee qanqalloo daakuun keessa jirtu keessa turtee jaan dhaqeetiin machi keessa qoloo san fuudhee jechu daakuu qabdi miti daakuun tun irraa bubu'aadhaa deemtiin ka'ee fidee maal godhe namticha Yahudaadhaa ka ollaa isaa tokko bira kaa'ee jaan Zayd ibn Samiin jedhama Yahudaadha immoo lafaa ka'ee gaamma abbichi hoggaanii fi qoloo lolaa san dhabu barbaada seene hoggaa kana odoo barbaadanuu wanna san keessaa qanqalloo san keessaa fuudhamuu isaa harkanii karaa ficaa yookiinis daqiiqaan isarraa bubuute san faana san jala deemanii eessatti galchan mana Yahudichaa sanitti galchan amma. Achi Yahudichi qabame Yahudichi qabnaan lakki ani bari xoomatum nu beeyriqii na bira kaayee jedhe. Isaan na bira kaaye malee ani waan isin taate hin beekuu jedhe. Hoggaa kana gaa qabame gaamma xoomaan. Ani san biran keenya jedhee didemma namtichi. Kana dubbiin gara ergamaadhaa dhayxee gosti xoomaa sanii namticha hatticha kana ergamaa bira dhaqanii gaa Yahudichi kun yoonii fi dubbii tana keessatti nu injifate waan biraati ergama ati gurbaa keenya kanarraa falmii dubbiin tun gara biraa deemtii je'anii ni galma ergamaadhaan. Amma gaa dubbiin tun dubbiin ta'in ilaa karaa malee akka malitti himaniitiin akkana godhatan isaan jechaadha. Kana rabbiin maal je'een walaa takun jechuun hin ta'in lilkaa'iniina jechuun hattoota saniif jechu. Xoomatu nu beeksisan faadhaaf. Khasiimaa jechuun muggutaan ta'in isaan san gargaaraan ta'in jechaadha. Wastaghfirillaah jechuun rabbi araarama kadhadhu. Hanqa isaanii muggutteewu. Inna Allaha kaana jechuun dhugumatti Allah ni ta'e. غفورا رحيما نما فرارما رامة قداته ربي رارما خرر ويتشارا ولا تجادل هم مقوتن فلمن عن الذين يختانون أنفسهم ورلبوا إسانيتوه غنسا أيه سنرى كان آيتين فلمن جيتشارا لبوا إساني معصيتنا قرآن ورغني ورلبوا ساني ميد ظل ميتشو اسمه دليل أن يكراوتو الآن جيتشارا إن الله لا يحب ربي دقمت ربي نجالته من كان يجون نمته خوانا أيغنتو أثيما جتون دلآوا نمته ربي نجالته يجارا إساف كان يتمقوتين جد ربي سبحانه وتعالى أمنتين تن دين الإسلامي كن ديني حقاته ربي سن ربي غرتي غمان تنا حق أفرابته حقاته ونبيتون Yahudii charra dubbii kaayamte tana rabbiin maal jechuutti jira namticha silaa maqaa islaamummaa himatu hawaan namaa hatee hijiba namarra kaaye isa san akkanaa jettee biran dhaabbattin hin gargaarin jechuun itti jiramma yastakhfuuna minannaasi namarraa numa dhokatanii gosti xuumaadhaa sun jechaadha xuumaa fi gareen isaa sun namarraa ni dhokatanii walaa yastakhfuuna minallaahi rabbirraan dhokatan jechaadha. وهو معهم ربين بكم ساتين إساني ولين جرا إذ يبيتون يرو إسان ريفتني آسان ما لا يرضى وربين إنجالا من القول جتشرا وقا وربين إنجالا ريفتن سن ربين بكم ساتين إساني ولين جرا وكان الله ربين ته بما يعملون محيطا وان إسان جتني مرسات يجرا تك تك قبا ها أنتم dhagayame isinsa
هؤلاء يجو يا قصة مادا يا قريسا جادلتم عنهم قنطوتا خنراني فالمتن قربا خيسا خنراني فالمتني عنهمي خنقراتين أبي عنه جتي جانم مفرد قوتي جادلتم جتشون نما فالمتن عنهم جتشوني إسان الراني فالمتني ورقنطوتا خنرا في الحياة في الدنيا jiruu addunyaa tana keessatti rumaanimni falmitan hayye faman yujaadilullah mee eenyuutu rabbitti falma duuba anhum jechuun gantoota kanarraa yoomal qiyaamati guyyaa qiyaamaa mee eenyuutu dhaabbatee rabbitti muggutuu jireechara amman yakuunu jechuun moo namni ta'u ni jiraahi aleehim jechuun isaan irratti wakiila jechuun wabii ta'ee itti gaafatama namni fudhatu ni jiraayi hayyee guyyaa qiyaamaa fuulduree rabbii dhaabbatee karaa muggutume eenyu jira jedhama rabbi waman yaamal jechuun namni hojjete suu'an jechuun hamtu yakka namni hojjete ooyya dilim nafsahu jemma yooki kalubbuu isaa miidhe dilii hojjechuudhaan thumma yastaghfirillaha san boodammoo ka rabbi araarama gaafate yajidillaa jechuun rabbi ni arkaa ghafuuran rahiimaa isaaf araarama isaaf akkaan araarama rahmata godhaa ta'uu ni arka jechuun hulaan tawbaa mallee bana rabbi araarama gaafadhaa jechuu jira rabbiin waman yaksib jechuun namni hojjete isman jechuun yakka namni hojjete fa'innamaa yaksibuhu kan hojjetu alaa nafsihi matuma isaa irratti ifumaaf itti qabama jechaadha wakaan allahu rabbiin tahee aliiman hakiimaa beekaa ogeessa ta'e jechaadha waman yaksib jechuun namni hojjete khaxii'atan dilii gurguddoo namni hojjete oo isman jechuu yooki yakka gartee gaammaan tana yooki dilii xixiqqaa namni hojjete jechu khaxii'aa kana dilii gurguddaa oo isman jechuu yooki dilii xixiqqaas hojjete summa yarmi bihi jechaadha eegasii kan arrabse dilii saniin yakka ifii hojjete kanaan ka arrabse bari'an jechuun nama yakka sanirraa qulqulluu gara biraatiin dilaawaallee ta'u laamma yakka inni ittiin arrabse sanirraa qulqulluudhammoo ifii hojjetee nama biraarra kaa'e bari'an jechuun nama qulqulluu jechaadha faqadii taamala kun digartee baadhatee jira buhtaanan jechuun cubbuudhaa fi wa'ifman mubiinaa jechuun yakka guddaa wa'ifman mubiinaa jechuun dilii gartee gaa mul'ataa ta'e ifatti mul'ataa ta'e baadhatee jira jechaadha. Kanaafuu waan akkanaa hojjettanii ifii badii hojjettanii nama biraa tokkoon arrabsuun nama biraarra kaayuun inuman ta'u abbaan sunilleen akka fedhe haa ta'u yakka inni hojjetin fuutanii nama biraatti haqxanii abbicha santu yakka kana raawwate jechuun inuma fudhataman qabdu jechuudha. Wayit amantii sirrii amantii haqaaf dhaabbatte jechuun akkana laamma akkasitti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa gantuu tahee muslimtoota keessa jiraate waan hin taane hojjetee achi deebi'ee ummata kaan maqaa xureessoo hangan takka lolilaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walawlaa fadlullaahi alaykum odoo tolli rabbi tola oolinsi rabbi isinirratti tola ooluun rabbii sun odoo jiraachuu baate warahmatuhu rahmani rabbiitis odoo jiraachuu baate lahammat jechuun silaanii yaaddofti xaa'ifatun minuhum gareen gantoota kanarraa taanni yaaddawan ayyudilluukaan si jallisutti ni yaaddawan yaa ergamaa jedheen rabbiin wamaa yudilluuna jechuun hin jallisani abshir illaa anfusahum lubbuma isaanii malee matuma isaanii malee hin jallisan jechaadha anaatiitu si eega wamaa yadurruunaka jechuun si rakkisanii min shay'in xiqqollee si rakkisan وأنزل الله عليك الكتاب ربين قرآن سرتني بوسي والحكمة جتشون ديسس وعلمك جتشون سبرسيسي ما لم تكن تعلم وان دران بين سبرسيس ربي وكان فضل الله عليك عظيما تولي ربي سرت أولي قدات يتشرا تولي ربين سيف أولي قدات جديني إيغا إيجتي أتكوبان قبن هند ربين كنو في ديسي جلاهم وانا دوين سرت وجهو ديمتون دسيفي ما يتشرا ما شاء الله درسين تجي تران تنا فكاتي وروان دغين فيدم ربنا واغدو
warra gantummaa hojjetee namarra kaa'uu miti gantummaa san warran hojjennes maasiyaa adda addaa dilii teenya xiqqoo fi guddoos rabbiin nuuf haa araaramu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.